Jaalalleen koo dhiira afur waliin na eegee seenaa obboleettii keenya takkaa isiniif qooda. Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jala galata rabbii isin bakka jiraattan. Baay'een keessan muuziqaan fidiinii muuziqaan jaalannu jettanii ookee akkoo hin qabu muuziqaan hin fiduu galatoomaa ammallee yaadaaf qe'ee qabdan natti himuu hin dagatina. Asumaan suuraan nama kanaa isinii fidee gara sanatti son darbiin dula namni kun jaalallee isaa magaala biyya biraa fudhatee deemee akka achitti immoo ajjeesee siree keessatti dhiisee deemee bakka siree hoteela qabatanitti viidiyoon isaa baay'een keessan argitanitu jedhee yaada. Namoonni viidiyoo san agarre garuu suuraa sabichaa raabsaa jedhanii seenaa isaa xiqqoorraa isinii qooduu barbaada. Dursa gara seenaa obboleettii keenyatti son darbiin dura namni kun jaalallee isaa ergi fudhatee biyya biraa deemee booda achitti ergi ishee ajjeesee harka duubatti hidhee gara magaala biraatti deemamee qabamee jira. Haa deebi'u iyyuu malee yeroo poolisoonni gaafatan jechoota inni deebise ergi isheen duutee natti himanii maaliif hin baqattee maaliif immoo aqxee seeratti harkaan laanne jennaan yeroo isheen duute sana yookaas yeroo isheen mana sana keessatti duute na ukkuba jette malee hin duute ishee hin agarree garuu namni na qaba yookaan poolisiin na qaba jedheen baqadhee deemee jedhee seenaa isaa akkatti himatee jira jechuudha. Walumaa galatti ajjeesee hoteela keessatti dhiisee deeme namni kun guyyaa har'aa qabamee jira. Gara seenaa obboleettii keenyatti sin dabarsa. Biyya Arabaa yeroon jiru jaalallee koo jedhee naman karaa feesbuukii bare waggaa 5 guutuu ergan janajjanee yookaas waliin haasa'ee booda haa ta'u malee jireenya ijaarannaa yookaas gara bultiitti galla jechuun yeroo inni na waamu anis xiqqoo hojjedha jechuun naannoo waggaa 3 ergan hojjedhee booda qarshii irratti ergee lafa magaalaa Bishooftuutii erga nuuf bitee mana nuuf ijaaree booda namni kunis kootuu erginaan jedhee anis galuuf erga murteessee maarree abbaa manaa kooti mitiire anis qarshii itti ergee jaalalli miidiyaa kanaa hin beekamu tokkoof carraa gaarii dataa tokkoof immoo carraa gaarii ta'uu isa mitiire. Haa ta'uyyuu malee jaalalleen koo kun waraqaa maatii kootti ergadhu yookaas maatiin lamaan wal haa baran yeroon jedhu innis lakkii maatiin kee wal baruun maaliif barbaachisee ergi anifatti wal jaalannee homaa tokko rakkoon hin jiru jechuun erga na goyoomsee booda anis naannoo waggaa 3 otoo maatii kootti himiin guyyaan biyya Arabaatii galus maatii kootti hin dubbanne abbaa manaa kootti galuuf yeroon qophaa'ee biyya Arabaatii meeshaa adda addaa kan akka moobaayilii laaptooppii qarshii guddaa gara Itoophiyaatti jijjiiramu naannoo 300 kan ta'u harkatti qabadhee wayyaa shaanxaa 3 jedhee ergan gara biyya koo gala jedhee qajeelee booda abbaan manaa koo yookaas jaalallee koo feesbuukii irraa wal barre. Haa ta'u malee yeroo booleetti ani gadi bahu dhiira 3 ta'anii baajaajii yookaas taaksii qabatanii dhufaniiru. Anis kun hiriyoota abbaa manaa kooti jedhee ergan gaditti bahee booda innis jaalalumaan ergina simatee hiriyoonni isaas ergina dubbisanii booda innan abbaa manaa kooti yookaas jaalallee kooti jedhee waliin hoteela deeme warra kootu soonimiin gara biyya Arabaatii gara biyya akkan deebi'aa jiru hawwii waggaa 8 maatii koo soon argiin icciitii koo hundumaa obboleessa koo obboleettii koo abbaa koo eessummaan koo okfadhee sagalee koo akka nama biyya Arabaa jirutti ergan galee booda jaalalleen koo kun halkan naannoo sa'aatii 4tti walumaan teenyee osoo haasa'aa jirru innis yeroo barriin qosamu ol seenaa jechuun warra booleetti nu simate yeroo inni barrii jalaa banu dhiira 2 ta'anii yeroo dhufan abbaan manaa kootiin 3 mitiire. Haa ta'uyyuu malee abbaan manaa koo wanta dubartii irratti raawwatamuu malu duraan irratti raawwachaa waan tureef innis taraan keessanii jechuun balbala dhaabbatee tokko tokkoon yeroo natti gadhiisu jammaru anis waan godhu wallaalee maalii fi hiriyoota kee miti moo jedhee yeroon gaafu innis eessatti na beektaa waa'ee hiriyyummaa waan si ilaallatu hin jiru haga barbaadan sitti haasa'uu danda'u eessatti na beekta moo eessatti si beeka ani nama abbaa ijoollee 4ti jechuun halkan sana na dararaa bulanii halkan lammaffaas akkasuma na cinqaa bulanii seenaa koo gadi fageenyaan sinitti himu. Haa ta'u malee xiyyoo yookaas irra keessa sinitti himaa jira waan ta'eef halkan 3 erga natti taphatanii booda qarshii ani qabuu fi shaanxaa ani qabu wayyaa ani qabu guutummaa guutuutti erga narraa fudhatanii booda manuma siree sana keessatti moobaayilii koo qofaa narratti hambisanii erga badanii anis waan godhu wallaalee moobaayilii koo qabadhee akka maraatuu wanta karkarraan qabu wayyaa ofirraan qabu waan hin jijjiiradhu sin qabu maal godharee lubbuu koo bichaa hambisuu balleessanii soona ajjeesanii baay'ee gammada ture.
Daldalaa biyya Arabaa nageessa tokkotti daawwalee biyya Arabaatii maadaamiin koo osoo hin beekiin nagashitee booleen jira kootu na fuudhi jedhee daldalaan sunis haa galatoomu na fuudhee gara mana isaa nageessee madaamii kootu akkatti nagashi yeroon jedhu innis ati fooliin kee yookaas ijji kee nama biyya Arabaatii galee miti nama magaalaa Finfinnee keessa ture fakkaata jechuun yeroo inni natti qoosu anis lakki haaboo maali waan akkasii jechuun ammas osoo maatiin koo hin beekiin piroosesii hundumaa xumuree daldalaa kanaafis qarshii biyya Arabaa deemee siifan deebisa jechuun erginni qarshii isaatiin gara Joordaanitti na ergee booda anis achiitii hojjedhe qarshii isaa deebisee fi ammas maadaamii waliin walii galuu dadhabne maatii kootiin akkuma isa duraan biyya Arabaa bakka duraatii dhufetti Arabittii waliin wal lolle jechuun maatii kootti himee maatiin koos dhufanii booleetti na fuudhanii ammas ergan biyya Arabaatti deebi'ee booda yeroo sadaffaa biyya Arabaatti deebi'ee milkaa'uu dadhabee amma garuu biyyuma kana keessatti gaa'ila dhaabbadhee mucaa tokko godhee waan hin jiruuf haa ta'u malee namni mucaa narraa godhate kun erga narraa badee naannoo waggaa lamaa fixee waanta jiruuf yookaan biyya galiin jedhu yookaan asan jiran jedhu innis bakka jiru natti sin dubbatu anis bakka inni jiru hin beeku maatiin koos akkan heerumeeru gonkumaa hin beekane amma mucaa godhee biyya kana keessatti rakkachaa waliin waan hin jiruuf namoonni seenaa koo dhageessan ani waanaaf godhaa isiniin jechuu koo miti garuu nama miidiyaarraa buustanii jaalachuu yookaas immoo biyya Arabaa kana keessatti heerumuun anarraa barumsa fudhaan aamsa kootii galatoomatti obboleettiin keenya. Seenaa kennuu qooduuf hedduu galatoomii waa baay'ee irraa baratamaa seenaan mucaa yeroon jalqabaa suuraa isaa fidee fi seenaan obboleettii keenya waa ilaallata baay'een keenya gaafa biyya Arabaatii gallu yookaas immoo gaafa biyya Arabaa jirru abbaa manaa gaarii yookaas dhiira gaarii waan arginu nutti hin fakkaatu dhiirri waanuma dhiira ta'eef waanuma surree uffateef waanuma nurra caale wayii nutti fakkaate deemnee jana jennee waliin hoteela buluu osoo maatiin keenya argin maatiin keenya har'a yookaan abbaan manaa keenya qarshii hanqabu nutti gurguree yookaan maatiilee yoo ta'e lafa qaban horii qaban gurgura erga biyya Arabaan fidanii booda nuti garuu nama feesbuuk irraa gadi buufne duuriyyee hambaa ofitti haasofsine yoo ta'e kun dogoggora keenya walumaa galattiyyuu nama feesbuuk irraa miti nama qaamaan beektaniyyuu osoo maalummaa isaa addan baafatiin otoo gaa'ila keessa addan baafatiin qarshii itti erguun keessan isintu dogoggora keessanii haa ta'u malee obboleessi keenya yookaas mucaa amma suuraa sarratti argitan kun akkuma mucittii fuudhee badee ajjeese kana isheen kunis yeroo biyya Arabaatii galte jarri sadii ta'anis hojjeesaniitu namni isaan gaafatu hin jiru yeroo tokko tokko ofuma keenya ilmi abaluu akkasii dhiirri akkasii nu jaalata jennee gaafa maatii keenya uksinee deemnu unumatti badii ta'a sababiin isaa yoo maalummaa isaa beekte yoo biyya isaa beekte yoo isa beekte atillee yoo duute maatii lamaan gumaa wal gaafachuu danda'anii har'a garuu gaafa mucayyoon kun feesbuuk irratti barte birrii ishee waggaa 3 nyaachiftee irratti iyyuu dabalee shaanxaa moobaayilii adda addaa hin qabdu qarshii ishee 300 ergirraa fudhatanii booda kun isa du'an irra hin jiru inumaa nama ajjeesuyyuu wayya jedhee filadha itti isheeni garuu baga rabbiin lubbuu kee baase qarshiin isin dhufaa hiyyumni homaa miti garuu guutummaa guutuutti badii kan qabu sidha jedhee yaada ijoolleen keenya baay'een nama osuma hin beekinis ta'e osoo beeknu kan waliin deemnu kun dogoggoran warra shamarraniiti. Irra gamaaluu si jaalate haga maaluu yoo wanti siin jedhe dhugumatti guutummaa guututti nama jaalachuu isaa miti namoonni tokko tokko nama kakatu yookaas immoo nama of abaaru nama akkasii amanu namni of kakatu tarii amala isaa ta'e kakachuu danda'a namni of abaarus akkasuma ta'uu danda'a baay'een ijoollee keenya biyya Arabaa keessas ta'e biyya dhiira waliin hoteela yeroo bultan maalummaa isaa biyya isaa ganda isaa eenyummaa isaa maal siif akka ta'u maatii kee maal akka ta'u sirriitti gadi fageenyaan qoradhaa keessattuu biyya Arabaatii gaafa galtan maatii keessan oksitanii dhiiratti himtanii dhiira waliin gaafa galtan dhiira san maatiin keessan hin beeku yoo ta'e reeffi keessan hoteela keessatti saareen ofumaa nyaatti maaliif maatiin kee biyya Arabaa jiru jedhanii si eegu ati garuu namni sun dhugumatti na jaalata seete gara isaatti galta kun dogoggora ijoollee keenya shamarraniiti guutummaa guutuutti walumaa gallee keenya shamarri biyya Arabaa nuti warqiidha dhugaa dubbachuuf akka biyya keenya keessatti yookaas immoo akka biyya hundaattiyyuu shamarri biyya Arabaa osoo nuti gadi of qabnee of kabanyee kan irri miila keenya gannuu dhiqee gadi jedhee jiraatu ture garuu har'a ofii keenya of salphifnee viidiyoo qullaa waraabuunu qarshii iraafan erguunu yoo irri barbaade hoteelatti kan waliin deemuunu umarratti kan lubbuu ofii abusuunu kan immoo mucaa dahee mucaa waliin rakkatusuunu obboleettii keenya mucaa kee yaadumaan guddifadhu sin jechuu barbaada.
Maaliif abbaan manaa kee taree maaliif akkasiisee badeen beektu kunis abbaa manaa kee ta'a yookaas immoo abbaa manaa kee jedhama miti sababiin isaa maatiin kee beekanii eenyumtuu hin beeku ati akkasumatti isa waliin badde biyya kana keessatti waliin heerumtee jiraattee jirta osoo warri kee beekanii waan gaarii ture inni erga badeeti mucaa keessaan guddifadhuun dhaamsa kooti rakkoon akkuma jirutu ta'e ergi ilmoo godhannee ilmoo keenya guddifachuun dirqama keenya dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee dogoggora ijoollee shamarranii jira bira guutummaa guututti hin jira dhiirri abbaa keenya obboleessa keenya akkuma isaanillee dubartiin obboleettii keenya haadha keenya maal jedhan sana jedhanii kakatanii isinis akkasuma jettanii irratti of gattu keessaafuu warri biyya arabaa keessatti heerumtan osoo eeftanii isiniin jedha maaliif dhiirri tokko biyya kana keessatti siin gatee dubartii biraa barbaadachuu deemuu danda'a garuu hiyyeessa akka kee biyya keetti galte yoo itti heerumte kasiin madaalutti yoo heerumte carraas irratti barbaadachuunsaa gabaabaadha jechuudha yoo ati qoraan gurgurtee jiraatti inni kasala gurgura yoo ati simmintoo bukeessite inni agaaguura akkaataa kana hiyyeessa waliin jiraachuu irra filadha kun yaada kooti sababiin isaa abbaa qabeenyaa yookaas immoo namni tokko biyya arabaa keessa jira jennee jaalachuun faayidaa takka nuuf hin qabu irroo caalaatti iyyuu qabeenya caalaa amalatu irra caalaa obboleettiin keenya dogoggorri kee yeroo lama tokkoffaa biyya arabaatii galtee yookaas immoo nama feesbuuk irraa buustee jaalachuun kun mataansaa dogoggora keeti lammaffaa erga biyya kana uftee nama biraatti dabartee heerumuun inumaa nama biyya isaan beekne mana arabaatii baatee bichaatti heerumuun kunis dogoggora keeti dogoggorri kee yeroo lama dogoggoruun gowwummaadha ilmi namaa kamuu takkaa hin dogoggora garuu lama sadii dogoggoruun immoo gowwummaa ofiiti gowwaan namarraa barata gamni immoo ofirraa barata akka jedhan sanadha takkaa dogoggortan takkaa yoo kuftan lama yoo kuftan sadii afur keessatti kufuun barbaadina kufaatiin yookaan dogoggorri takkaa hin gaha bakka dogoggoretti ifama isiniin jechuu barbaada obboleettii keenya yaada